Afran har'aa afur guutuuf eeggaa deemnu yoo yaadattan, yeroo Habashaan natti kaate, waan biraa waan ta'eef osoo hin ta'in, ani ilma keessan, ilma Oromooti waan jee qofaaf yeroo natti duulan dheesseetin isin dhufe warri Minisootaa. Yeroon dhufe akkuma har'aa kanatti buqqaatanii bahuudhaan nu bira dhaabbattan. Gaafsa wanni waadaa galle jira. Jibba tuffii diinni Oromoo irraa qabu kana, duula irratti godhame kana cabsuu qofa osoo hin ta'in, duula Oromoo irratti godhamu hunda cabsuu qabna. Kana cabsuudhaaf immoo duulli guddaan kan duratti godhamaa jiru gama miidiyaatiin waan ta'eef, miidiyaa olaantummaa Habashaan qabdu kana cabsuu danda'u tokko gadi dhaabnaa jeen waadaa isin seene. Waadaa seennee ji'a 6 keessatti waadaa san gargaarsa Rabbiitii fi gargaarsa keessaniin, waadaa san wani Rabbiillee galateeffadhu, waadaa san osoo hin nyaatin ji'a 6tti OMN gadi dhaabnee qilleensarraan isinii baafne. Gaafa OMN eegallu ijoollee wajjin dalayne waa baay'ee keessa dabarre. Waan inni isiniin jee ture. Qilleensa Oromiyaa bilisoomsinee jirra. Olaantummaa Habashaan qilleensa Oromiyaa irraa qabdu cabsinee jirra. Erga qilleensa Oromiyaa bilisoomsine, mataan uummata Oromoo waan walitti hidhamuuf lafa ofii uummanni Oromoo ni bilisoomsa jeen ture. Kana hoggaan jedhu tarii waggaa 10tti uummata kana dammaysnee bilcheessinee jeetin ture. OMN biteetota 1 yookiin immoo Maarchi 1 eebbiftanii April 25tti fincilli master planii dho'e jechuudha. Kana keessatti shoorri OMN, shoorri miidiyaa keessanii xiqqaan turre. Waggoota sadan dabre kana keessatti Oromiyaan waggaa 3 duraatii fi taarraa takka miti. Oromiyaan, Itoophiyaan waggaa 3 duraatii fi kaarraa takka miti. Kana gochuu kan goone miidiyaa qofaan osoo hin ta'in, miidiyaa qabsoo tarsiimootiin walitti makuudhaan hojiin hojjetame hojii nama boonsu. Waanuma takkaa laman isin agarsiisa. Haalli qilleensaa xiqqoo confuse akka nama hin goone. Miidiyaa qabaachuun, olaantummaa miidiyaa diinaa cabsuun bu'aa inni qabuun isin hima. Torban 2 dura shira guddaatu Oromiyaa irratti hojjetamuuf ka'e. Dantaa addaa Oromiyaan Finfinnee irraa qabdu ni deebifna jedhanii, ka haqa Oromoo fi mirga abbaa biyyummaa Oromoo fi Oromiyaan qabdu duuchuu danda'u wixinee tokko lafa kaayan. Wixinee san fuunee iccitii san guyyaa 3 qofa OMN irratti irraa mari'anne, yoo isaan wallaahi billaahi nun goone jedhanii kakachuu eegalan jechuudha. Akka haqan dirqisiifne jechuudha. Hayilamaariyaam Dassaaleny, Lammaa Magarsaa ji'a 2 osoo waan kana wakkatiin dura qorannee dhiyeessinee gaafii keenya mootummaa federaalaatiif dhiyeessine jedhe. Hayilamaariyaam san irratti hundoofnee wixinee seeraa baafne jedhee amane. Ittiin dhaadateeyyu. Yeroo nuti baafnee hanna isaanii, daba isaanii san miidiyaadhaan irra deemnu, yeroo guyyaa 3 qofa keessatti akka waakkatan, waanuma dubbatan san akka hancufa tufan san osoo isin hin qabbanaa'in akka liqimsan godhuun danda'ame jechuudha. This is the power of media. Wayyaaneen Finfinnee fi naannoo sanitti yoo nu dadhabdu, diina nutti baay'isuudhaaf milishaa Somaalee hidhachiiftee Tigrootaan ajajaa uummata keenya ficcisiisaa turte. Waan san hordofnee galgalaa ganama waan gabaasaa turreef dura kijiba jedhan. Booda amananii miidiyaan isaanii gabaasuu eegalee, ifaan ifatti lammata hin seennuu jedhanii akka uummata keenya dhiifama gaafatan goone. Guyyaa 4 dura qonnaan bultoonni Oromoo Harargee ka waggaa 12 dura qe'ee isaaniirraa buqqaafamanii Eeluu Baaburaa qabsiifaman, lafti isaanii ta'uu diddee way waatanii way waatanii dadhabanii miilaan gara Finfinnee waggaa deeman nu qunnaman. Guyyaa 2 irraa haasofnaan, guyyama takkitti nu irraa haasofneen, itti aanaa pirezidantii fi wanni silaa OPDO jedhamte takkitti hin hafne Jimma dhayitee ummata miilarra kadhattee, muularra buutee kadhataa jirti har'a. Dhagayaa. Miidiyaa feetan qabaadhaa. Miidiyaan odeeffannoo yeroo yeroon hordofee dura dubbachuun, waan dubbatan san immoo sirritti ilaamanii dhuka isii dha'uun mootummaa mirga kee dhageessisuu irratti waan xiqqaan ta'u. Dhumarra waan tokkoon isin hima. Bara dheengaddaa rakkoon baqattootaa ni beektan. Bara dheengaddaa waggaa ijoolleen hedduun dhumte, ijoollee 14 hafte san hordofnee Rooyitarsii wajji hojjennee dookumantarii irratti hojjenne. Dookumantariin sun har'a gara afaan 21tti hiikamee ijoollee teenya biyya Awurooppaa keessa jirtu asylum gargaaraa jira jechuudha. Kanaaf wanni jechuu barbaannu maali? Gama OMN'n wanni waadaa isinii seenne Waadaa hin cabsinu waan hin dandeenye immoo waadaa isiniif hin seennu. Wanni nu isinirraa gaafannu komiin adda addaa ka'uu danda'a. We love it. Komiin nu fudhannu garuu tokko gaafa OMN qilleensarra gaafa OMN oduun guyyaa tokko isin hin dabrin koottaa manaa gabbaasaa dhukkeen irraa kaasa takka. Gaafa OMN waan Oromoo qoqqoodu hojjate koottaa gabbaasaa bishaan Misisippitti nanaqa lama. Gaafa OMN doorsisaa wayyaanee sodaatee arrabni isaa lallaafe gabbaasaatii wayyaanee irratti dipoortii na godhaa. Waan amma deemaa jiru asitti hima. Gabaabatti. OMN irratti duulli godhamaa hin jirre hin jiru. Keessaan nurra godhama, alaan nurra godhama. Ta keessaa ofumarraa hoo'inee bira dabarra rakkoo hin qabdu. Fuulleffannaan keenya guddaan diinni OMN diinni uummata Oromoo tokkoof tokko qofa. Wayyaaneedha. Yeroo baay'ee intarneet irratti ololli yoo banamu maa deebiin kenninu hin jettan. Nuti iji teenya wayyaanee irra fannifamte arrabni keenya wayyaanee irra fannifame yooma yeroo qabna waan biraatiif hin qabnu jechuudha. Torban lama dura an Awurooppaan ture. Wayyaaneen jila isii guutuu Kaayirootti ergite san dura istuudiyoo nu saamsifte deeffanne bananne. San booda sun hanqate jetteet warra Ijiptiin amma keessa hin seenu waan isin barbaaddan hunda isiniif kennina. OMN kana nurraa cufa jedhaniin. Jarrilleen Arabaa mire dhaqanii farraman. Akaakayyuun kiyya gama himmaaku gaafa morkaa ta'e warra kenna mal rambuukiin baateedha rifeensi. Rafuu hin dandeenye itti gadhiiseetiin Kaayiroo dhaqe. Firmaan wayyaanee fi jarri farrame osoo qalamni isii hin goggogin irraa haqee dhufe. Sun hanqate jetteeti. Sun hanqate jetteeti saatalaayitii dura meeshaa Chaayinaa fiddi. Hoggaa isin meeshaa Chaayinaa fidde takka ka Awurooppaatiin takka ka Kanaadaatiin ka Ameerikaan xullub jennu teknooloojiidhaan nu dadhabde. Amma fuutee Polotikaa warra Faransaayiin walakka mee waa meeqa gaama yeroon qabu kenniteefi dhiibbaa siyaasaa goote. Sanillee kadhanneetis sossobneetis waan tokko tokkos waadaa galleefi harka dachaafanne. Amma maal goote beektanii? Dhayxeedhuma saatalaayitii kana ka silaa gara Afrikaa deemu guutumatti bitatte. Dheengadda yeroon an Ayowaa jiru karaan deemu jira jawween faanii beekanii makiina anu beektaa makiina irratti illee intarneet wallaala. Osoon intarneet ilaalu jiru rabbi si haa gargaaru OMN intarneet irraa bu'e jedhanii natti ergan. Qocaa rabbi qocaatu jedhan bineeyyiin hedduu wal ga'aniiti. Bineeyyii hedduu wal ga'aniiti wal ga'ii qocaan ture egaa lafarra deemami. Hoggaa lafarra deemu Achi itti muran. Wal yeroo hunda inni balleet nu isaanii tursiisa akkuma walgahii har'aa kana. Maal haa goonu jennaan hin ajjeefna jedhaniin. Hilleettiin hin kijibdii mi tuf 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 jettee fiigdee itti dhuftee qoca maal si jeesu sitti muran jennaan eenyu faan jaldeessi faan waraaboo faan leenci faan qeerransi faan rabbi hoo keessa jiraa jeen. Hin jiru jennaan itti dhiisi jetteen. Gargaarsa rabbiitillee hin dhiifnu carraaqqadha jedhe. Nu maal goone? Already akka tun dhufu hedduu waan shakkineef kontiraata lamaa sadi qopheeffanne. Isiin gaafa gaafa hojjaa duraa irraa nu buufte nu gaafa kamisaa xulluu jennee baanee jirra jechuu kan isaan irra guddaan Naayil Saat irratti. Waadaan ani isinii galu. Hanamman jirutti hamman lubbuu qabutti Abadan abadan wayyaanee haa taatu waa hillan isii haa taatu OMN cufsiisu laaffisu qilleensarraa buusuu hin dandeessu. Lama fakkeenya irraa waan Oromoo eegale. Amma diidamaaf hin deema. Eegan hiriira duraa baase dhummuugaatti. Gaafan ba'ullee Oromoo jeetiin bahe. Hanga irrallee Oromoof hin dalage. Yoon du'ellee akkuma Oromootittin du'a. Oromoof jecha dalaguu kiyyaaf waaniin dalageef har'a du'aan na gaafatte Wayyaaneen. Du'aa miti, odoo ardii kanarra azaaba nan naqanii, hanga ummanni Oromoo bilisummaa isaa argatutti waaniin danda'e hunda nan godha. Yeroo an du'e immoo akka Waaqa guututti Oromoo kiyya na dhaala, Oromoo tiyya, nagaan naa bulaa. Gaafiif deebii immoo bal'inaan yeroo biraa itti deebina. Nagaan naa bulaa, isin hin jaaladha.